Bara barnoota 2012 xumurametti sababa vaayirasii koronaan barattoonni miiliyoona 26 barnoota addaan kutuun manatti deebi'u. Ministeera barnootaatti ministeerri deetaan babal'ina misoomaan bu'uuraa obbo Miliyoon Maatiyoos ejensii oduu Itoophiyaatti himaniiru. Yeroo ammaasii barnoota bara 2012 utuu hin baratamiin hafe tooftaa garaagaraa fayyadamuun iddoo buusuuf hojjetamaa jira jedhani. Barnoonnisi karaalee raadiyoo, TV fi miidiyaa hawaasaa adda addaan kennamaa jiraachuu eeraniiru. Yeroo ammaa kanasii naannolee fooyyee qabanii fi magaalaa Finfinnee keessatti tooftaalee eeramaniin barnoonni kennamaa jira jedhani. ባደጉ ሀገራት ላይና ቴክኖሎጂው በተስፋፋባቸው አካባቢዎች ላይ እንዲሁም በእኛም ሀገር በተለይ ቴክኖሎጂውን በአግባቡ ማግኘት በሚቻልባቸው ለምሳሌ አዲስ አበባና አንዳንድ ትልልቅ ከተሞች ላይ ቢዮተ ጉደተኒፊ ቴክኖሎጂን እትበበለተ በየከኛትስ በከቴክኖሎጂ ቸስርናን አርገቹን ደንዳሙ ፈከኛ ፍንፍኔፊ መጋሎት ጉርጉዳረት በረቶተ ቴክኖሎጂን በርሲሱ ደንዳሜራ ተወስገሩ በረቶኒ በየትያርክ ሰዲት ተማውል ባዲያ ኬሰ ከንጅረኒፊ ማቲ ገሊገዲያና ቀበን ኬሳ ዋን ጅራተኒፍ ወረር ቫይረስ ኮሮና haala qabatamaa biyya keenyaatiinis miidhaa qabsiiseera. Hojiin kun eegalamsii naannolee guddataa jiran jedhamanii fi iddoo hedduutti hanqinaaleen misoomaan bu'uuraa fi teeknoolojii gufuu ta'uu ibsaniiru. የትምህርት መሰረተ ልማታችን ደረጃ ከክልል ክልል ይለያያል. Misoomni barnootaa keenya naannoo naannootti adda addummaa qaba. Naannoon tokko tokko misooma bu'uuraa barnootaa waan qabaniif raadiyoo fi televizyiiniin barnoonni kennameera. Kun guutummaan guutuutti ta'uu baatus hanqina jiru dhiphisuun danda'ameera. Naannoo horsiisee bulaa hanqinni misooma bu'uuraa durumaanuu jirutti ammoo midhaan duraan ture hammaataa akka ta'e ilaaleera. Fakkeenyaaf naannoo Affaar, Beenshaangul Gumuz, Gaambillaa fi Soomaaleetti barnoota raadiyoon kennuuf hanqinni misooma bu'uuraa akka jiru ilaaleera. Kun immoo barattoota harka 80 ta'an iddoowwan hanqinni jiru jiraatan bira ga'uuf gufuu ta'eera. jedhame. Gama mootummaanisii rakkoo kana maqsuuf hojjetamaa jira jedhaniiru. Fuulduratti bifuma wal fakkaatuun danqaalee seektara barnootaa qoran dandamachuuf hunduu ga'eessaa akka ba'uuf hubannoo kennaa jiraachuu obbo Miliyoon himaniiru. Rakkoo misoomaan bu'uuraa yeroo ammaa gama damee barnootaan mul'atan furuun misooma barnootaa utubuufisii karoorri waggaa 10 qophaa'u dubbataniiru. Qaxxalutuun 10 ዓመት የትምህርት የልማት እቅድ አዘጋጅተናል. Karoora misooma barnootaa waggoottan kurnan dhufanii qopheessiniira. Karoora kanaan misoomni madaalawwan akka jiraatu eegama. Naannoleen hanqina qaban karaa duraan irra dhufneerra deemuun hanqina jiru furuun hin danda'amu waan ta'eef kanaan booda tarkaanfii fudhannuun hanqinaa fi qixa fayyadamummaa misoomaa furaa deemna. Bara dhufu barnoonni yoo eegalame rakkoon mudatu akkam ta'a kan jedhuufis muuxannoo biyyoota dursanii eegalanii qooddannaa jedhan odeeffannoo hanga ammaatti jiruunis warreen barnoota eegalchiisan baay'ina barattoota daree tokko keessa taa'anii baratanii hir'isaniiru jedhan. Buruma kanaan biyya kanatti barattoonni walirraa siqanii akka ta'aniif manneen dhaabbilee hawaasaa adda addaatti fayyadamuuf hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Tatamsa'ina vaayirasii koroonaa ittisuuf jecha biyyoonni 184 manneen barnootaa cufuudhaan barattoonni biiliyoona 1,600,000 barnoota idilee dhaabaniiru. Biyyoota 184 kanneen keessatti manneen barnootaa cufamanii turan keessaa hanga ammaatti deebisanii barnoota kan eegalchiisan biyyoota 83 qofa. Naamlee bajamira saamintilee awwadde 83 miidhagu agaraa timirtitootiin kaftuwal. Ji'a adoolessaa jalqabaarratti biyyoonni 83 ta'an hamma barattoota daree tokko keessa baratanii hir'isuun manneen barnootaa bananiiru. Kan biyya keenyaa ammoo hammi barataa daree tokko keessa baratu duraanuu hedduudha. Barnoonni haa banamu osuma jedhameeyyuu hamma barataa daree tokko keessa baratu sirreessuuf dareen dabalataa barbaachisaadha. Kanaaf ammoo hawaasnii fi deeggartoonni deeggarsa gochuu qabu.